Kan harree argee meeshaa isaa kaafatee nama qaanfachiisaa Xabaqaatul Kubraa meeshaa isaa dhaabee akkanatti jarana lubbuu tiyya if qabuu hin danda'u harrittii tana na dura achi hiisaa jeen. Rabbummaan isaan itti amananuuhu Rabbii akkam akka tahe mataa isin dhukkuba wallaahi. Sii galee? Tanaaf wanni obboleessi keenya cinaa nannaanna'uuf waan biraatii miti. Muslima taha koottaa mushrikummaa keessaa baha shirkii keessaa baha. Yeroo hunda nabiyyii keenya arrabsan jaan ifiif katabatan kitaaba keessatti ganaan takka takka gagguura hanga isaan dhiiga udaanitti. Ahlussunnaadha beeka muslimaa miti. Ahlussunnaan nabirra sheeka jaalatti ammas. Ibnu Teemiyaan jechuu Rabbiin kophee kaayyatee paarkii keessa dhaabbataa jee. Kitaaba isaa safhaa 210 irratti. Rabbiin kophee kaayyateeti paarkii keessa dhaabbataa. Laal ni sodaata hoggaa waan kana ji'oon. Rabbiin mataa firiis godhatee dhaabbataa jaa. Kitaaba isaa Talbiisul Jahmiyyaa kitaaba ji'u safhaa 209 gubbatti. Billaahi alaykum Rabbiin firiis godhataa. Aboo Rabbiin firiis godhataa. Hin aarinaa mee hoggaan akkana jee. Kitaaba keessa. Kan harree argee meeshaa isaa kaafatee nama qaanfachiisaa Xabaqaatul Kubraa meeshaa isaa dhaabee akkanatti jarana lubbuu tiyya if qabuu hin danda'u harrittii tana na dura achi hiisaa jeen sanin as baase. Yoo sheekota keenya irraa Hamzaan sharmuuxummaa waan akkanaa kana as baase wallaan isaaf hin qodha. Ani immoo sheekotaan warra Hamzaan kitaabni isaadhaa aqiidaa mu'tazilaa akka taate hubadhaadhan jaa sheekota warra Hamzaa achiniin as baase ka harree kaafatee meeshaatti kaase. Lammaffaa sheeka isaanii sheeka isaaniiti intala hadiraa keessatti intalas yaamee qaama isaa huccuurraa yaafatee qabiyyee meeshaa tiyya tana siin quubsitii jeen lala akka si quubsitiif hin quubsine sheekota warra Hamzaati ragaas kenna ka jettan asin kenna ammas sheekota Hamzaadhaa ka inni amma ragaa tafsiiraa dhiyeeffatu kana mana gumnaa jaaneen mana sharmuuxummaa. Namni sheekaa mana sharmuuxummaatii maal godhe? Wallaahi kijibaa miti Xabaqaatul Kubraa tartiibaan lallafa kaayafan. Sheekul Islaamu teemeerra isa harree argee meeshaa kaafatu yoo argatte as kenna.